irra deebiin sintima sa'aatii 24tti aangoo sinitti deebisee deemuudhaaf qophaa'aadha. 24 namni boriftaan Oromoo gaggeessuuf carraa argatu sun garuu Oromoo afaaniin gammachiisaa jiraachuun fagoon hin geessu. Hojii caaseeffama ijaaruu hoomaa waraanaa keessa humna qilleensaa keessa bakka hundaatti bakka geessaa taphachuu danda'utti galee ijaaramuu hin danda'u taanaan namni 30 TVdhaan waan mul'ateef fedhii faayidaa uummata Oromoo galmaan ga'uu hin dandeenye. Kanaaf muummichi ministeeraa keessan ta'ee ministeera hoomaa waraanaa keessan ta'ee hoomaan waraanaa akka ormaa har'as xiyyitii dhukaasaa jiruuf caaseeffama sirnaan sirreessuu ijaaruu waan hin dandeenyeef. Isaaf nuti imaanaa ummanni kun nu laate haqaaf dhugaan halkanii guyyaa waan dandeenyu hunda hojjechaa jirra. Amma sin hojjennu dhiyeenya keenyatti ikonomii biyya kanaa jijjiirra jennee riifoormii haaraa uumnee jirra. Wanti riifoormii sana keessaa nuti eegaa turre qarshiin amma ta'ee jira. Amma addunyaa garaagaraa irraa kan argachaa jirru baay'ee nama ajaa'ibsiisa dhugaa dubbachuuf. Biyyi kun sadarkaa kanatti gargaarsa argattee hin beektu. Kana fudhannee uummata keenya ijaarree qonna keenya jijjiirree magaala keenya jijjiirree jijjiiruu akka dandeenyu uummata keenyas addunyaas agarsiisnee biyya kana waggaa 10 keessatti gara badhaadhinaatti ceesisnaa jennee hojjechaa jirra. Kun hin ta'a. Kana dhaabuun hin danda'amu. Gama keenyaan wanti sirraa'uu qabu, wanti fooyya'uu qabu, wanti of keessatti ilaaluu qabu. Jiraannaan akkuma kanaan dura qorachaa uummata keenya wajjin maanguddoo wajjin mari'achaa sirreessuuf qophaa'aadha. Wal hubachuun garuu barbaachisaadha. Hin danda'amaan ba'anii sirbuun ijaaramuu qabna. Wal hubachuu qabna. Wal dhaggeeffachuu qabna. Walii abboomamuu qabna. Akkaataa isaan imalli keenya fagoo dheeraa deemuu danda'a. Kanaaf uummanni Oromoo akkaataa kanaan dubbii ilaalaa hoo deeme wanti nu mudate waan hiikamuudha. Namoonni yakka hojjetan yakkaan gaafatamu. Wattaadara ta'uu danda'a, poolisii ta'uu danda'a, abbaa barbaade ta'uu danda'a. Namni yakka hojjete ni gaafatama. Dubbii qorachaa jirra. Ammi ta'es qaqqabamaa jira. Asis namoonni qabaman jiru. Isin jettan dhaggeeffannee jirra. Ilaalleetu waan sirraa'uudha. Amaluu ni sirreessina.